hundi keessan iyyuu abdii Musaatii jedha. Seenaatii subscribe godhuudhaan. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota akkasumallee obboleeyyan kiyya akkam nagaa keessan jirtu fayyuma alhamdulillah nagaa kiyya harraga waan xiqqoo tokkoof gara keessan dhufee jira. Akkuma beekamu sagantaaleen wal mariitii fi akkasumallee sagantaan gaaddisa garee shahaadaa akkasumallee keessummaa torbaanii illee sagantaa torbaan guutuu deemaa jiru waan ta'eef san irratti ammoo tarii namoonni yeroo san kallattiidhaan hin arganne illee akka yeroo dhufanitti argatanii fi dabalataan boru dhaloota boriitiif illee dhaloota boru as deemuuf illee akka taa'uuf jecha yuutuubii baneen ture yeroo darbe jechuudha. Gaaffiidhuma uummataatiin namni baay'een bantee maaliif achirratti gadi lakkistu yaada jedhu naa kaasaa waan turaniif jecha yuutuubii san banee ture. Gidduudhaan irratti hojjechaa turullee gidduudhaan addaan kuteen ture. Xiqqoon hirmaannaan namallee waan baay'ee gadi bu'aa ta'eef anillee xiqqoo waan biizii ta'eef gidduudhaan dhaabbadhee ture. Amma ammoo inshaallah bifa haaraadhaan bi'idinillah irratti deebinee hojjechuudhaaf waan deemnuuf waan isin fayyaduu fi akkasumallee waan isin barsiisu achirraa kan argattan ta'a inshaallah. Hundi keessan iyyuu abdii Musaatii jedha. Seenaatii subscribe godhuudhaan na cinaa dhaabbadhaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.